waan akkana raawwattan aarii keessa seentanii wanta darbuun hin oolle jettanii rakkoo hamaa keessa ijoollee ol seensiftan adaraa keechan biyya arabaatitti akka Itoophiyaa sanitti fiigee tanan nama rukuta yoo jette rakkoo hin taane sirra ga'a malee furmaanni isaan jiru. Egaa shamarra harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuun asumarraan affeerraa keenya. Egaa viidiyoo na cinaatti argitan kana jechuudha. Gizee tokko obsa dhabuun waa baay'ee nama miidha. Obsuu dhabuun rakkoo hamaa keessa nama ta'e geessisa jechuudha. Shamarranis ta'a dhiiras ta'a viidiyoon kun siruma wanta akkanaa biyyoota arabaa keessatti raawwachuun hin barbaachisu jechuudha. Maalidhaa innis maaliif kana gochuu dhaqee maaf kana raawwachuu dhaqee kan jedhu guutuu viidiyoo kana as keessatti argattu. Laayik gochuudhaan hanga xumuraatitti viidiyoo kana dhaggeeffadhaa isiniin jechuun affeerraa kootidha. Egaa hordoftoota kiyya gizee tokko aariin waa baay'eedhaan nama saaxila. Aariin rakkoo hamaadhaan nama saaxila. Biyyoota arabaa keessatti haga fedhillee yoo aarree of eeggannoo nama barbaachisa. Akkuma argitan kanatti jaarsa arabaa yookaan immoo arabdicha bira hojjetu albee yookaan cuubeedhaan waraanuu fi itti fiigee jechuudha. Hojjetaan isaa yookaan immoo sarraatinyaan isaa jechuudha. Maaliif waraanuuf itti fiigee? Sababni inni waraanuuf itti fiigee immoo maalidha kan jedhu. Mucaan kun namicha kana bira hojjeta. Hin hojjeta namni tokko garuu nama tokko bira hojjeta. Hundi keenya gizee biyyaa baanu nama bira hojjenna malee of bira hin hojjennu miti. Garuu arabdoonnis rakkoo qabu. Rakkoon isaan qaban rakkoo mindaati jechuudha. Nuti rakkoo biraa isaan biraan qabnu. Rakkoo isaa waliin walitti dubbii hin qabnu. Rakkoo wal hamachuu yookaan ishiin akkana inni akkasa jedhamu olirraa hin qabnu jechuudha. Rakkoon nuti isaan biraa qabnu rakkoo mindaa keenya qofaadha jechuudha. Mindaan keenya immoo nuuf waa hunda keenyadha. Maallaqaa jenneetti biyya ormaatti hojjennaa. Maallaqaa jenneetti garbummaa gallee. Maallaqaa jenneetti ashkara namaa taanee. Maallaqaa jenneetti biyya ormaa dhufnee jechuudha. Kun immoo ifa jira. Namni biyya ormaatti bashannanuuf yookaan akka barbaade ta'uuf dhufe hin jiru. Biyyoota bashannanaaf deeman immoo mana namaa qaxaramuu doon taane bashannana ofii bichaa irratti hundeeffatu jechuudha. Keessattuu immoo biyyoota Saa'udii kana keessatti ijoolleen dhiiraa waan isaan hojjetan ni beektu. Gaala eeganii hoolaa eeganii mazra'aa isaanii kotokkotanii tamarii isaanii kunuunsanii oo'an jedhanii qorran jedhanii keessatti gubatu. Garuu isaan immoo san hin laalan. Yeroo sa'aatii maallaqa itti barbaadanitti maallaqa har'a naa kennaa yoo jedhaniin ji'a har'aan sii kenna, ji'a boruun sii kenna, akkasas sii kenna, borus sii kenna, iftaanas sii kenna. Warroonni mindaa baay'inaan qaxaranii nama dhooggatan baay'eetu jira. Inni isaan keessaa obboleessi keenya kuni maallaqa barbaade mindaa ji'a 3 biraa qaba jechuudha. Mindaa isaa kana yeroo hundumaa ni gaafata. Guyyaa qaxaruu malee mindaa kana kennuufi eeyyamamaa miti jechuudha. Namichi inni bira hojjetu yeroo hundumaa boru sii fidaa, iftaana sii fidaa, akkasii sii fidaa jedhaan. Mucaan kun obsa fixate. Obsa fixateet maallaqni dirqama isa barbaachiseera. Keessattuu isaan ijoolleen ijoolleen dhiiraa hojjetan waa baay'eetu isaan barbaachisa. Akka keenya kana mana isaanii keessa hin jiraatanii yoo beela'anis immoo firiijii keessa suqatanii waan ta'e kan nyaatan hin jiru. Bitatanii nyaatu jechuudha. Isa hundaayyuu hin yaanneef jechuudha. Inni guyyaa qaxaruu bichaadha. Maallaqa garuu barbaadee jira mucaan kun. Yeroo kana obsa fixannaan aariidhaan albee fudhatee itti fiigee jechuudha. Odoo sun immoo kun itti dhufeetu irraa darbuu baatee jaarsichaa waraanee jechuudha. Anamma isaaniif dubbachuu kiyya osoo hin taane dogongoroota akkanaa kanarraa of eeggannoo godhachuudha. Nutillee shamarran jechuudha yeroo likkii darban yeroo humna keenya ol taane yookaan qabadhu yookaan hudhi yookaan rukuti nu godha jechuudha keenya. Maaliif jennaani? Nuti mindaadhaaf kan biyya ormaa dhufne. Nuti hojjennee of jijjiiruudhaaf kan biyya ormaa dhufne. Garuu isaan immoo gaafa akkana nu godhanii haala kanaa yeroo nu miidhan immoo waa biraati jechuudha kan isaan itti yaadnu. Haa ta'uti immoo yeroodhaaf immoo wanta san yoo yaadne yeroon booda immoo wanti kuni nama miidha jechuudha. Keessattuu biyyoota arabaa keessatti lubbuu namaa baasanii jiraachuun hin jiru. Lubbuu baaste jechuun lubbuun teetis baate jechuudha.
Isiniif galee akka Itoophiyaa keessa sanitti lubbuu yoon baase mana hidhaa taa'een qallabamaa nyaata mangistii nyaadha jechuu jedhu hin jiru. Nama tokko yoo cabsite ni cabdaa, yoo ajjeefte ni ajjeefamtaa, yoo balleessite ni balleechamtaa. Kana beekii jechuudha. Seerri higgiin biyya kana akka Itoophiyaa sanii mitii jechuudha. Gumaadhaan fixadhaa akkasumas immoo akkana godhaa kanaan fixadhaa jechuu jedhu hin jiru. Kanaafuu wanta akkanaa kana maallaqa mindaa ji'a 3 mindaa ji'a 2 jettanii wanta kana itti hin raawwatinaa jechuudha. Yoo isaan mindaa kana kasi dhoggatan ta'e seeraan gaafadhaa. Yookaan immoo waraqata hin qabu gaafan gara seeraa deeminan qababa yoo jette aga ji'a 3 eeggattee sii kennuu didee jira. Hojii san gadhiisiitii hojii biraa barbaaddadhu malee yookaan immoo badii malee wanta akkanaa kana mindaa maallaqa hojjetanii fidanii jedhanii lubbuu ofii irratti faraduun sirrii miti. Dogongora guddaadha jechuudha. Namichi inni rukutuuf itti deeme kuni garuu baay'ee nama jabaadha. Nama baay'ee guddaadha. Nama baay'ee harris baasee baay'ee nama guddaadha jechuudha. Yoo xiqqaate nama umriin isaa 60 oliiti. Jaarsi kun waraanetii miti osoo waa tokko godhee harkattuu kufee ofiifuu waa harkatti ta'ee sababatti ta'a jechuudha. Isaan ni beektu qaamni isaanii guutumaan guututti bashitaadhaan kan guutame jechuudha. Kiniiniidhaan jiraatu jechuudha. Akka foofuu furdatan kanaa miti jechuudha. Kanaafuu isaan waanuma xiqqootu sababa nutti ta'a. Kanaafuu nuti immoo sababa kanneen keessaa sirriitti irraa of eeggachuu qabna malee akkuma nutti dhagaametti, akkuma aarretti, akkuma bobaanetti fiinnee isaan rukutuuf itti deemuun nun barbaachisu. Shamarran keenya viidiyoo wayii sinii qoodeen ture. Obboleettiin keenya takka aartee gubatteeti caammaa lukarraa madaamitti baafatte jechuudha. Ijoollee baay'een baga rukuttee ni gubatte jettanii koomentii baay'ee na barreessaa turtanii koomentiin agammaallee viidiyoo san jalatti koomentii ni barraa jira jechuudha. Garuu haa ta'uti aguma fedhes yoo ta'e wanta fedhes yoo ta'e madaamii rukutuun wanjala guddaa akka ta'e atis miidhamtuu gaafa taate atis miidhamtuu yoo taate iyyuu osoo iddoo seeraa dhaxxaniyyuu kan ati miidhamte sana doontan kan rukutte santu irraa dubbii oo'a jechuudha. Kanaaf obsitanii ijoolleen kontiraata hojjettan mana madaamii keessatti mindaan keessa isin dhooggatame obsaatii kara seeratiin gaafatadha. Seerri ati sarraatinyaadha ati immoo madaamii biyya kanaati jedhee addaan nama baasu hin jiru. Seerri dhugaa irratti dhaabbata. Biyyi kun beezawee biyyoonni Arabaa shirii akka Itoophiyaa san hin beekan dhugaa irratti dhaabbatanii siif dubbatu jechuudha. Dhugaa kee argachuuf immoo atillee sirriitti of eeggannoo godhadhu. Gizeetti dubbattuyyuu jechoota hin taane hin dubbatin. Maaliif jennaan isaan bilbila bananii sagalee ati dubbattu sanuu waraabanii jechoota badaa keessaa ijoo godhanii akka ragaatitti qabachuu danda'u waan ta'eef gizuma isaanitti dubbattu jechoota qaalaati haasaa isaanitti dubbattu of eeggannoo godhachuun sirriitti sirraa eeggamaa jechuudha. Obboleettii koo obboleessa koo jiraachuuf hojjetattee dalagattee jireenya kee kaleessaa san jijjiirtee biyya keetti deebi'uuf malee lubbuu kee baastee allaattiitti gatamuuf miti kan biyyaa baate jechuudha. Kanaafuu obsi nu barbaachisa. Dirqama nu barbaachisa. Isaanii waa baay'eedhaan nu aarsaa oolu. Waa baay'eedhaan keessattuu gara mindaa kanaatiin ijoo hundi keenyaa jechuudha rakkoo qabna jechuudha. Bakka mindaa kanatti jarri rakkoo guddaa qabu. Manni rakkoon hin jiru. Tokko sirumaa minduma sanuu kennuufi kan sassatan jiru jechuudha. Kennuu kan hin barbaanne jiru jechuudha. Dirqamatti ta'ee kennu malee isiniif galeenti. Kana oduma beeknu bira taa'aa jirra jechuudha. Humnumaan harkaa fudhannee bira taa'aa jirra malee isaan maallaqni nuti irraa fudhannu kun baay'ee keessa isaanii dhiissa jechuudha. Isiniif galee miti keessattuu mindaan kee biratti baay'atee yoo jedhe biratti birriin kee biratti kuufamee 5 yoo ta'e sii kennuu hin jaalatanii jechuudha. Yoo danda'amaa ta'e mindaa keessaan bira 2 dabarsin 2 ol mindaa keessiin kennine yoo ta'e mala maladhu malee mana sanitti itti fuftee hin hojjetiin isin jedha. Obboleettiin kiyya amma biyyarraa dhufte haala kanaan itti deemu obboleessa kiyya isaa ta'u obboleessa keenya isaa ta'u jechuudha. Maaliif jennaan anamma kaleecha gizee miidiyaadhaan duuba jiraadhu san baay'ee miidhame baay'ee tokko dogongora baay'ee hojjechaa ture jechuudha. Garuu ergan gara miidiyaa dhufee miidiyaa fayyadamuu eegalee immoo waa baay'eetu naagalaa dhufee jechuudha. Egaa viidiyoo kiyyaa har'aaf asirrumaa nan goolabaa waan wajjin turtaniif ulfaadhaa galatoomaa viidiyoo biraatiin